Ashama akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jecha yaab kaleessa akkam akka ta'aa ture argitaniitoo jirtu. Heeluuni ani jaalala kee dhabee hin jiraadhu jedhee garaatti sii baadheeraa siin jedhee atillee keekii naa bittee na nyaachiftee yoo jettu dubbattee jechuudha. Argitanii takkatti inni waliin dha'ee malakkaa miti siruma isaa xaarmusheen dhuga jechuudha. Sana booda kaameraa imaaniin sun akkamitti akka inni dhaqe maayetti beekanii viidiyoo waraabaa ture na waraabiin jechaanii utuma jiru fuudhanii gara mana heeluu sharrafteetti halkanidha ribarraa kaasanii maaliif akkas taataa maa'in akkanaa jennaanii na ajjeeste almee kana ajjeeste jedheen jechuudha. Lachaan keessan iyyuu dogoggora qabdu jechuudha. Heeluu kana maanii kan hin jedhu heeluu sin jaaladha sin kabaja baay'ee jechuudha na qaxaleedhati garuu jechuudha. Inni maatii kee bira kan dhaqee fi si barbaadeeti jechuudha. Fakkeessuufis ta'uu danda'a hin beeknu nuti dhiira bara kana eenyumayyuu dubartiis ta'e dhiiras garuu maalum jetteet osoo inni taa'aa jiru jalqaba luuliin ka'ee luulii hordoftee sayyuu shaanxaa kee fudhattee duuba deemte maaliifidha? Namichi kun jechuudha akkati isa faana jiraattu hin barbaadu maal akka ta'e hin beeknu. Jalqaba sintalaa sana kan fidee dhufe isadha luul. Warri hiriyaa dhiiraa qabdan jechuudha. Hiriyaan dhiiraa gaa'ela akkasin hin qabanne sin dogoggorsiisaa. Irraa qat jedhaati citaa sin hin barbaachisu jechuudha. Eeluun nuun baay'ee dogoggorte bakka. Dhiirri yoo dogoggore wayyaam dhugaan sin hin jedhe yeroo baay'ee jechuudha. Nuti dogoggorurra jechuudha. Ni galee. Innaa amma inni isa ishiin dhungatte dhungoo bakka kaanii gubaa jiru jechuudha. Maal jettees immoo isaan lamaanii hiriyaashii sana faanaa fi yaabachitti dhiiste deemte namicha faana dhaabbattee haasofti mee. Silaan galammaxa silaa waan ta'e godhata akka tokko jechuudha. Luuliin kun inni mucaasa kana argee jechuudha. Inaaffaa. Jalqabas immoo jaalata yoo ta'e gaafa yahaab waa'ee jaalala akkasuma viidiyoo isaa walii waraabuu jalqabanii ani heelus ibsimmeetiin qabaa isa faanatti jiraatteetti tanaan sina galammachiisaa maan jedheen. Maan jedheen akkas? Natti qayyuun ayyuu hin da'u. Inna maal jechuudha mee? Amma heeluuni falatte mala malatte haqqa. Kanaan malee ani jaalallee koo kana argachuu hin danda'u. Kan nama ajaa'ibu immoo jechuudha. Yaa argitanii toota gaafa keekii qopheesse maatiin kooyyuu dhagahanii obboleettiin qofaa dhagahanii baay'ee gammadanii jedhe. Baay'ee ati sammatti dogoggorteetta yaabba. Sababni isaayyuu dura ishiin sin fedhuu sin barbaadu jettee jechuudha. Ishiin garaatti baadheera innan akkamitti deebita. Maa inni akkas akka bishaan gabatee keessa warrak wasak akkas sin godhu. Hoo dhaabbadhaa. Umriin keessa yoo baay'ate 87 kanan darbitanii osoo iyyitanuu bara keessaniin fixiinaa. Yookiin immoo koottaata akkuma keenyatti mana madaamii hojjedhaa ciqiccikii malee bakka. Nuti amma ciqiccikii hin qabnu dirriqii hin qabnu. Nuti yoom nu guutee yoom nu darbee isa baaneef yoom galmaan gaannee gallee gaala dhaabbannee jiru oolannee dhala godhannee jennee yaanna nuti. Sinii ishii kana dhiistan ishii san isa kana dhiistan isa san hoo. Liwaaciin iyyuu beennarraa waa geeddaratanii isa yeroo darbee jedhanii gaafatu. Dambanyaa. Kanaaf iyyuu jaalallee keessan tokkicha dambanyaa godhadhaa onnee keessan isa tokkicha banaa. Hoo. Onneen mee banameera taanaan bakka tokkichi banama miti. Moo akka lakkuu qabaa lapheen bukkeedha. Naan galleem. Nuyi kamalee barsiisaa. Maa jechuudha. Sayyuun ta'eedha inni gaani beessa jaalachuu fi maal ta'u jetti nan deemaadha. As bultaa jechaanii turtee haalgaafti waan ta'e godhatti
maaltu sin gidduu gale garuu naan galleem. Qalabatii godhattan gaahumsa nama wajjin hin bultaan. Namni qalabatii godhatee taana waliin buluun qabu. Maali? Beedinu seetammoo sirriitti hin beeknamu. Dirqama qalabatii sibiila sitti godheedha. Si faana buluun qabu. Seeraan jaarsummaa ergatee aadaa guutee diggisuu yoo baate dhimma isaati aadaa guutee bakka safuuf safeeffataadhaanii wajjin hin bultu. Simmee gaahumsa baay'een gammadee baqqaattan isheen bakka inni abjootaan illee waraabdanii gallakkistan achi booda immoo ennaa qursi nyaattan ganama nutti agarsiistan. Achi intalli dhufte achi immoo wajjiniin immoo yaab qabame eeluun immoo dhungattee qabamte qalabatii ofirraa baastee darbatte hanga har'aatti qalabatii ittiin deebine si jaaladhe immoo jette immoo kan hin jedhan namni mee gaafa araaramuyyuu gaafa waan tokko walitti bu'ee araaramaniyyuu bakka suuta walitti hidheetu gana suuta keessa araarama. Ittu taalte dhungatte hundinuu dagatame oolaan qalame nyaattan. Guyyaa lammataa immoo abbaa koo haadha koo sirraa dhalachuu kootiif jette keekii murtan. Eeshi jen gaafa sadaffaa walxanaffartan. Guyyaa arfaffaatti immoo intalli kacheette immoo intalli dhufteetu ati sanaa subsistu. Garuu isa dhugaan siniin jedhee nama qallii miti. Nama qallii miti intalli sana dhiistu yaab hin kennitu. Hin kennin. Umni ishee humna miti isa dhugaan siniin sodaas hin qabdu. Dhiira bakka gootadha jechuudha. Innaa isa kanadha. Yamannanya megaa booda siida'uun koo hin oolu. Suuta hidhee dhufa hidhee dhumanii kana sobee bakka kaayii nana mantuuyii jennaan kana booddee luuliin si biratti arguu hin qabu. Achumaan tolee rakkoon hin jiru isa sanaa yaadiin jetteen jechuudha. Inni immoo hin bahu. Inni biraa immoo kanaaf immoo jechuudha. Isa kana faana wal lolte sababa maaliif isa sana immoo weenii akkasumas keekii bittee inni ati waamtee isa faana dhugaa turte maali? Sababni isaa hoo? Birma qabaattanii waan hundumaa godheen achi baha kadhataa kennaa fi Itoophiyaa keessa kadhataa meeqatu karaarra ciisaa. Nun gubiin achi. Maalumaan godhaan? Eenyuutu bishannaa kennaa qayyaan iyyuu nannee booddee. Innaa jechuudha. Subscribe naa godhaa, like naa godhaa. Daraa keessaa daraa rabbii. Maal Oromoo? Guyyaa tokko keessatti maani? Subscribe tokkon argadha. Subscribe tokko. Maal jechuudha beekoo? Oromoon hin jirtumoo? Qimamacha mana madaamii daraa keessa daraa sinitti haa ta'u sinin jechuun jaalladha. Guzoo wadafiitii naa godhaa.